كيسير ركون كبولا يقوم ربينا قلبي جبين صدارا ما كان نسمع استماع قلبي جبين أنا تيمو إذا أتيكم هذه كجولة نالين غير ما كولا لبالي غير جولة كنالي لالين دعك تيجتو ورا إندي سيتوتا فيلمي تي أنا تو مكيس غوري نكاسي سوافير غوما والله إن نكاسي ati barkan ke wani to leje de shana ba hata chudan kap de yuwa balle sitama anu ate sifte je so datti harkati khase bar adamu lu magaba malikan ke kuna adamu kaba wolu magala tani mamme waga fatti barfade mamme nagafa macca kamiti sidalu dande wantana kamisira fudatu dande amma yeddu kana macca tu sodduma wayna bradu fejira wallahi kuban kaban bikultun duris ada sobalitu makoti yomin detana wallahi am duris dengedde soto obboleti ko tutujettu as waawe jejjeda to ke wala ke sikke kuma kam wala kun korata معلش أنا أفتي ولا إنك تاري قامنا رافودو جالله كو تيرنا رافودي بوما ساعتو كو تين سامي كتير ساعتو كو كانسي تين نبي ساعتو كو دلوغو ساعة أربعة ناتي تربة كتو ساعة أربعة جيتي ساعتو أربعة كنو سالن أما كنا مساعد يا جرسيس أرجديه قوما هاي دوستا كانكو كن أكن إلى تي دكتوري موسان كنين أبانو بيكا قوما أبانو بيكا ديدن والله أقسم بالله أنا أني ركيه وتيرو فيه لا قربان أنا سيدا جريس هو أنا سيتاني والله أبون تاوان ربو ماتسني وجهنا قبل يقولنا isini wajji ayyarooti jechuudha jalqaba Umar al-Faaruqi fanneen narbuta isaafan akkana lafa caccabsaa jira jettu waan shakke jechuudha sii gale waan ani akkam akka wanni kun waan kana duraan keessaan quba wal qabdu anaa qorataatun dubbatin siin jedhee moo akkam sa'aatii tokko jechuudha ammoo suuraa biraa jijjiiruufi koy ani dandeettii akkuma daqiiqaan jijjiiramuun suuraa jijjiira bar naa taatanii jirtu sillachuu amtuun isin argine qaqqaaliwwan keenya soddowwan kan gara tokkoon obbolaa gara tokkoon soddaa isinii wajjin nan gubadde tokkitti ittiinumaan qabu kan ammoo asitti mana keessatti dhuftanii irratti wal kaaftanii isin lammanuu jechuudha. Maamme ija kee kanarraa ammoo wanni natti mul'atu Guma ambar gaafa rabbina amalu jaalallee koo isiin amma jaallataa jiru nan dhokse beektaa ittiin himne utuu ol baasee qaatana jalaa haa tabar baga dhossite an dura buuseen shakka beektaa maammees atis maammeen isin shakkamtu sillachuu nama nagaa miti isillachuu jechuudha nama nagaa miti dhugaa dubbachuuf ani naatu in haatu maali gaa ta'uu danda'a garuu nana tama malee natuwan ammati qorataa koolaa sillachuu anaa fi qaqqaaliidha naman jaalladhu amma galgala macca isin dhaaluu kanatu xiqqoosii hanum
Abon duratti waamin kan hin gahu. Telegiraamiidhaan waa si ergeera laalle tokko. Lakkoofsa iyyuu wal ergitanii moo ilaa dhugaadha bara ilaaluu dhatteetti. laa ilaaha illallah. Hin badne. Ansi biraa gaa akka meeqoo yaada manaa kooti silkii si dhaqee ilaalee mufaa'u shakkee ilaalana. Guma laa. Wallaahi waa shakkee awwaayaan siin jedhe. Guma kanaan booda nama tokkoon wallollee reedhe sittiin fiduu fuula keen dhaabannuu sittiin dhufnuu akka kan biqiltuutti bichaati akkuma malaana godhi naga bari. Eeshi amma waan kana si jaallattee taasii kan. Rakkoon qabu isii gaafadhu waan jiru. An jechuun sa'aan itti rafus ga'eera kunoo sa'aan 8 ga'eera sa'a kanarra fageettee. Sa'aatii kanarra fa'a. Ofii kan biraa dudduuba siin jirtuu reewwannan shakku kan biraan shakkaa mamma yoon ka'ee waa jedhes gochaa maallatti banama. Thank you my family galatoma family. Jiraadhaa family. Isa kana. Anaan. Ana moo maammee filatta filannoon keetii. Galatoma family. Thank you my family. Thank you my family. Thank you. Ay, takkaina. Onguma lappeedhaan abutuun niiftanuu isin lammaan kun. Okay. Anaaniin gaafadhu amma anaaniin gaafadhu. Eenyuun akka filattu haa dubbattu. Waan isin jettaa yoo isin maammeedha itti dhiiseen baafamma. Garaawwaa si yaadeera jechuudha qorataa koo. Akkamitti na yaadne aboo. Akkati nan kennin abdiin qabaanaa. Alhamdulillah. La ilaha illallah. Waan sila keessaan jenne sanan dagatini. Waan kana Bagaan kan sangat bumaga anicho. Okay. Ilaa namala ijoolleen kun lachuu wataadara deeman jettu. Guma. Guma. Thank you family galatoma. Walaloo waa'ee keetii irratti barreesse sun lafa jiraati quba qabaataatuma waan dubbatu. Walaloo seenaan kan koo jechuudha. Seenaa nama hamaa bultii nama diibuun kan barreeffame fuula kitaabaa tokko ga'a. Amma kan inni katabu. Isaan naas faraarraa yeroo. Bariin tonkola bar kiyyaan kun dhugumattiin tonkola bar adda nama baasa waan isaan beeku akka inni dhufee gidduu seenin shamarran na jebbiti bar. Waa katabata. Sima dhugaan siin jedhaadha bar. Waan kana waa katabata shakki baraalan. Thank you my family. Thank you family. Ani. Ijeellayna asuma si kadduun qorritaa gara kootti obboleessa biraa bareeddaati. Kottu addeebii maamni. Deemee ilaa murteen gaalaa si bira jira. Jalila keessatti dubbifne irraa tekstii keenyaa keessaa si barreessinee jirra biraa jiru. Qorataa waanan sila guyyaa siin jedheen dagatinuu jedhe. Maammeen immoo waanan amma telegiraamaan siin kana ilaalii jedhe. Ati kana lamman keessaa iyyuu harka qabdaa jechuudha walumaa galatti yoo tarii akkaataa deemsa fiilmii yoo kan beektu taatee fatanaa kanan darbita. Nanqaanessitu jechuudha. Nanqaanessitu yoo akkaataa deemsa fiilmii immoo dadhabdeen kuftaa. Kana keessaa amma jalalachuuti maal deebiftee jirta? Guma asitti koo isii duratti wanta jechuu fedhu guma akkaataa deemsa fiilmii yeroo jettu tarii isin siif qorataan fiilmiidha ta'uu mala kan isin dubbatartan garuu jireenyatti jireenya kan dubbataaru. Thank you my family. Thank you. Jireenya kana wajjin haasa'aru malee fiilmii miti. Kanaafuu kana hanaan akka jireenyaatti na qabadhu.
Jaalala jechuunis immoo dirqama nama jaallattu argachuu miti nama jaallattu dhabuunis jira murtee dhufu hunda nan fudhadha deebisi. Ano obboleessaan gafaa godhamu. Obboleessaan gafaa qorataan jira rakkoon qabu. Qorataan jira. No, siin jedha arti maalish. Ati obboleessaan gafaa naa taate dhaarti. Wanta akkana hin jiru maalish. Ani obboleessaan barbaadu. Nama tokkoon ta'u obboleessa. Sorry. Tartaa biraa xiqqoo sinna qabaa jira. Mana nama biraa miti kan tonokkolaa jiru jechuudha. Waa'ee dhuma wal fuusisuu wal eegsisuu kanaan irratti mooramaa jira namni koofa. Fooloon illee deemee bakka biraa dhaqa yeroo namni fooloon agude gara bakka biraa deemee. Kanaaf taaptaa godhaa. Annichoo yaa obboleettii koo gaatii sarma dhufteetuma jira kanaatti yaamteetta. Akka ija koo mirgaatti kunuunfadhee harka koo keessaa qabutti dhufanii waraana bananii garuu boodarra mozooree tan nagee kan maccaa ta'a yoo jetta taate maccatu itti gala keessaa hunda machuma fuudhaa jira waan ta'e waan dhugaa dubbachuuf silaa biqiltuu maannigaa biiftuu fi qorataanis walitti araaramanii jaalala isaanii akka duraanitti deeffachuudhaaf walii galanii jiru. Lakkoon qabus lammaffaa ta'uudhaaf kana ibsuun maafan. Laa ilaaha illallah. Guma. Sila akka dingataan gas innan akka dingataa mana maammee jala galu lubbuu waliin jedhu beektaa. Nagane bar. Laa ilaaha illallah. Eenyuun lubbuu jedhaa jira? Walla lubbuu waliin jedhu. Doktoriin lubbuu jedha bar. Wayyeena jalaan lubbuu koo jedhe isayyuu miira keessa galeen siin jedhe. Miira keessa galanii isaan lamaanuu. Hin sossoba jedhe. Sossobaa miti yaadni kee na ajjeeseedha. Na fixee yaadni keedha bar. Nan qabame. Nan kiis godheen qabame. Namni ittiin beeku maati qabama jedhati. Wallahi rakkoon qabu dungoon obboleessaa waa tokko rakkisu addarra dhungatte. Akkan natti tole dhugaa dubbachuuf anaanis kiis na gochuu siiti. Na dhungatte anaanis bare. Amma mucaa afaan na jalaa qabdanii sirla jechuudha. Akka isiin hin dubbanne anaan atiin sodaatiin mee sodaatiin miira keessaa bahe miira sodaa keessaa bahe baay'ee jedhe wayii kan jedhe. Haanaan qoy al tokko haanaan. Dhugaa dubbachuuf sa'aatii rafiitii kootis gaara sa'a torbatti rafaa jabaadhu waan dubbadhu sa'aan gaara. Laa ilaaha illallah Muhammad. Sa'a rafiitii gaara sa'aan itti rafa. Ana akkanumatti asii afaan gogaana dubbachiisaa jirta malee ati lakkaataata isaa wajjin waa jammatte jechuudhaan. Maa kanuma kan biqiltuus maraachee jechuudha. Keessaa balleesse gizeedhaan galche. Kan rabbiin lubbuun naa galche yoo alhamdulillah. Guma hangaafuma jalqabaan sitti hime dhugaa dubbachuu fi. Manee ramma qorataa kootiyama. Yoo ilaa mucaan kun yoo na kabaje biqiltuudha ta'a. Eegisi soddaan kun siin ta'uu namni burtukaana firee burtukaana kutachuu barbaadu namni burtukaana gaarii nyaachuu barbaadu hundee isaatti bishaan naqaa hundee isaa kabajaa hundee isaa biyyee gaariitti kennaaf hundee kunuunsaa dhiituun jedhu diddanii intalan harkaa baaftanii intala duudhaan urkaa kaleessas bar biqiltuun abbaa fedhe caalti bar
obbolummaa biqiltuun obbolummaa haddas boris obboleettii gootu biqiltuun kan hin kaaduu. Guma wanta siin jedhu hanaan obboleettii kee yoo taate jabeessii qabi ittiin kennin. Mucaan kun hin danda'amu dhugaa dubbachuuf. Erguma dhaqee dooktoriin na jalaa ababbaluu yaadee hin danda'amu. Qorata sobana rankaan wallahi sobana rankaan wallahi naaf doktorri waa takka walitti hin dubbanne siitu reefu wal dubbatee rankaan hanan dharraan siin kennameera hanan dubbadhu. Anni choo dubbadhu ni waan ta'eef kakkaan jiraan. Wanti dhaamamoo dikkammoo maammee kana tunaa ta'a jettee jechuudha harkaan wala loguumaa eessa jira dubbadhu ati. Bakka haasai. Guma jabe gabbara malee hin kennin guma dhugaan sitti hima. Morma koocita jechuudha maal ammallee kichuudha mucaan ammallee jechuudha waa tokko takkaa jechuudha takkaa waa'ee eerummaa. Duudhaadhe. Wala loguumaa. Reefu wayyuulaa gadi baatee salaamatuma namaan jechuu jalqabdi malee takkaa. Guma wala lookeen baasara jabadhu jarraa kenniif. Nan du'e man wala loo kanaan. Garaan laafinatti guma garaa silaa fifachuudha garaan laafinin wala loo waan tokko garaan laafin garaa jabaa. Isa kami beektaa qorata walalichisa kami beektaa gaafa anjaarsummaa duraa jechuudha intala fudhee galuu sana nama bultii koo diige jedhee seenaa keessatti galmee isuma sanan dubbifadhu mata duree kun qoy mata dureen sii dubbisa wallahi an guyyaan eeggataara kan tabbiqaallo unola lillah mata duree qoy kunuunti isaa kootuma jechuudha wallahi keetuma kunola guumaa shaw lala. Ay, bakka haasai anaan koo haasai kun soddaan nama gaariidha. Durbaan miskiin nama dandeettii baay'ee qabu haasai. Ittiin haasai mee yaada kee qorataadhaan waan tokko jedhe agaluunis gizeedhaan. Sagaleen kee hin jiru. Jalalachuuti. Jiru sagaleen koo. Amma Jira dhufu. Qorataan lammaffaa barbaadaniiti. sadaffaa barbaadanii. Kana gaa kan ofirraa mormatu sii qorataan kuusan jiru. Miti dhugaa dubbachuudhaafi qorataan danuu miti booniyyeedhaafi biiftuudhaafi. Innaa lillahi wallahi gurbaan kun maqaana balleessaa dabarra. Ofii sabboon iyyee jarajjani. Viidiyoo waraabamina bira jira. Ofii sabboon iyyee jaallate. Abaaramtanitti booniyyeetti buunaan jechuudha. Abaaramtanitti hayaatal kursiyyiidhaan gabaa namaa keessaa galtanitti of eegaan isin. Amma raameeks gurbaan jedhamu shugguxii bitatee maammee eeggataa jira. Booniyyeen jarajjanii. Dhugaa dubbachuudhaaf sadii miti haanaan sadii miti lama qofa. Biiftuudhaaf booniyyee qofa haallate. Ila dhaggeeffa dhuguma. Booniyyee tokko biqiltuu lama doktoriin jammareedha sadii haadha faaxeedhaan afur jedhe. Haadha faaxee? Bakki isaa fuutu tokko hin jiru. Haadha faaxee? Inna ilaahi raaji'uun. Somaalii tokko fa'i jala jalaara bara. Somaalii tokko fa'i waan dhammaattee jedhaanii jira waan jari waliin jedhamu hin beeku. Hanuun waliin jedhaanii. Wallahi hanan sadanuu wanti inni jedhe hundi isatu janaara wallahi nan kakadha maqaa rabbiiti. Qoratanii bareedda fuula bareedaa kana qabaattii furdaa bareeda wallahi ta'u. Hanan carraa kenniifamma an jabaadhee ta'uu waan dhagii qurxii koo baree ba'a jabaadhee. Hanan. Ijoolleen komantiidha wallahi duuma maammeedhaan kennuuni maammeen erga dhaqaa faaxeef jaallataa jiraatti. Ati faaxee nama qaaliidha. Qaalii Oromoon qabdu ija Oromooti. Haadha faaxee irratti anaaniin dabaluu jechuun immoo Guuma.
Guma aye guma tole. Aye jibban. Nadas fararra male kan Guma wato konnage. Mana gidi wala ansi asfarara ka shuguti we no gara la fi koy kan sinjedi. Guma ida bar yarumati dubbi gaggari jal kabde. Ana rakkoon jiru afaanna qabe fi gale. Wallahi jireenya koo keessatti guma walaloo kanaan barreessine gaafa sana miira keessa galeen barreessee ta'u waan simii dhungudhin. Waan ajjeeftu na ajjeeftu. Si guma wanta maamera jaalladhu maal meektaa? Oh. Horata dubbadhu qorata. Thank you so much. Maafammaammi kana jaalladha beektaa? Aboo miskiina utuma abbaa fedhe jaallateefu bakka natti tola das na jedha wallahi jiramti miira namaan hubata yoo nollaatti galee ofirraa naan dhiibu qeena eegsa bakka jirami miira koo naa hubata waan namni haatu kana bakka qalalli godhee uma ilaala sii galee yoo namni haatis. Ara please wallahi jarraa kenneef guma jarraa kenniif mucaa dhugaa rabbi wallahi araan jedha. Ijoolleen warraa sitti leenca siibuuf naa geemii taphadhu warri jettan immoo jechuudha. Leenci mana koo hin seenu bakka biraa seena akkuma darbamuuf jechuudha. Waan akkasii dhiisaati. Guma saanatti gaaraa jabaadhaa carraa kennaaf mucaadhaa saa gaara. A'uuzu billaahi mina sheexaanu rajiim. Aboo suuraa kana anumatu kaase misenjeraan ittiin haasaanatu kaase bilbila kootiin. Akka waan nun argine wayi nun cinqin kaate. A'uuzu billaahi. Yoo siisu jechuun kana bara. Isatti kaaftee siidaa ergite siin immoo isa argite jechuudha. Qorata. Gadi buufataara malee barisi har'a haayi waliin jedhani bara. Yoomittoon footoo kana hundatti ergiteedha. Amma ijaarsi waan hubatu laawwanni sinii gaduu qabu waan. Anumatu natti zoore moo. Thank you family. Dhugaa rabbii family jecha sinin qabu. My family thank you. Koos galatoomaa thank you. Hundi keessanu. Thank you big love big respect I love you. Galatoomaa hundi keessanu. Intala koo irratti lolfitaa jiru. Zoonni kan mana irratti jessuu. Guma jarraa kenniif lambaa. Guma jarraa kenniif beerrafa. Annichoo. Ana. Ati yeelleen sagalee ciradhuutu tokko abbayitu kostorri jedhiitiin jedhalachuun sodaatu shibiran jiraatu. Hin sodaatu. Maammee immoo jechuun maammee nan jaalladha jettee jennaan jechuun. Bilbila gad deebisee. Bakka maammeenis nama nagaadha. Nama jechuun dhagawwanaatti seenaa gaarii hojjetaa jiru waan ta'eef rakkoon qabu. Ay maammee miskiina wallahi maammee miskiina. Miskiina maammeen kun bilbila dhufuutiin kee koona gara tolu bar naaf ta'e bar. Rakkoon qabu wallahi. Asuma naaf ta'aa jira. Hanaan akkuma namni jedha ta'u akkuma waliin jenni sana bakka. Ana bira yeroo jirtu waan fedhaa godhu. Ayi mucaan waan kana ilaa ijji siisirraa buqqaan jiru gara jiraan ilaalanii malaalii. Gara jiraan. Aboon talli maal taatee ati maammee gara maammee maal haalta takkasitti hin kufee camaseeti a'uuzu billaa. Hayi. Waa wayii barreeffatee of hirkaa qaba gurbaan kunneen shakkuu jammare mucaan nagaa sila teesseenaa naasoftu jechuudha. Bar akka waan funyaansiitti si baakoo wayidee gara ofiitti qabeeru akkanumatti jettii jataa keessa ilaalti bar. Waraata bishaan fudhuu bittu fa'i. A'uuzu billaahi mina sheexaani rajiim. Mami. Ay makuma media kiya to kasi bara kola matu mami do na. Makanu mama jadi mama. Makam Mazarimo. No, Anzia. Ya, makanu mama jadi. Makanu mama Huzaifi. Afaan tudung waanan tahu gamamu kola jaarti kun tokkarraa tufiigaa sirriitti maashiniin garaachaa kun hin dalagaa. Bishaanis dhugi guuma bishaanis dhugi.
ati namanu ofirraa qabu waan ta'eef miidhamuu qabu. Maal ta'e beektaa maammee koo maal ta'e beektaa? Amma qorataanis si dura qorataan dhufee bahe niitoorkii rakkisee malee jechuudha. Si dura fiigee dhufeetuma achuma irratti dhuftee isa baasii niitoorkiin isa qabaa jira yeroo teessu waan sin deemtan kaayyoo ta'e kanan beekama. Dhugaa rabbi amma Faaruk kanan jaalladha. Fida sillachuu si. Hanan dhiisi wayii fan jedhe nan baa dhiisi isaa wajjin hin ta'u. Xiqqoonuma si amma yoo wal isin wal biratti argee kanatti tola. Warata. Abeet salaamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mee akkam manaa jirtu? Jirtuu nagaa keessanii jara keenya. Nagaa alhamdulillahi akkama garaa hiidii kan akkamatti dabarsitanii bagattiin fi ga'ee irra deebinee akkanuma waliin jennagaa. Amiin baga nagaan dabarsinee isa dhufuun illee nu haa ga'u. Amiin. Niitoorkii keetii immoo si baate waan hundee irra jirra. Maammii kanaanii bagattiin si ga'e waliin jettanitti hiidii. Maammee dhagaata wal lolle bara. Waa'ee maalii irratti immoo walitti nanaaramni hima. Sila walitti nu araarsiidhaa sitti ergannaanatti hin jirtu guuma. Sidhamne. Okay. Akka carraan immoo yeroo sanan seenne. Guma gaafa doktorii gaafa ni biqiltuu soddaa maqaa soddaa gaafa biqiltuudhaan walitti dhufan maqaa soddaa gaffuulee gaafa inni qorqorrootti moggaasu qotaa moo qorqorroo isaa qorqorroo. Faamilii galatoomaa dhugaa faamilii galatoomaa jiraadhaa ulfaadhaa. Nama faamilii dhumaaf yookiin waan kana ilaa guma waatu jira bar wallaahi billaahi hanaanii honnee kennaadha malee faamilii miti. Amma wanti kun ammoo shira maammeen deemu kanan shakkaan biyya tokko. Haa ta'u rakkoo. Aboo mucaa kan akkuma goona wallaahi guuma waa tokko sin gaafadhu guuma kanaan booda waa tokko sin gaafadhu walitti nu araarsi jedhee sitti hin dhufu guuma. Ilaa maatuma waan fedhe yoo ta'e waan fedhe ishee moo dubbadhu ishee qolataa koo dubbadhu maamme wallaahi guma yoo waan fedhe ta'e gumaadhaa maammeedhaa yoo walitti araaromnes har'a booda jaartii koo ija maammeetti agarsiisu jechuun warqee daandiirra kaa'anii warqee ammallee hin baqfamin daandiirra kaa'anii namni bira darbaa jechuudha. Walumaa gala anaaniin kana wanti inni akkamitti uummata keessatti akkasitti onnee kennaaf sila biqiltuudhaa kenninaan dooktorii onnee kenna biqiltuu onnee kenna maal jechuudha. Biqiltuu dhaga'e biqiltuu asitti maqaa isin dubbatin biqiltuun obboleettii koo akkaan jaalladhuuf kabajuudha. Obboleettii koo cimtuudha biqiltuun. Isin lachuu amma waan gaafadhaa. Macca kun akkamitti hin dhaaluu danda'e? Guumaa biqiltuun obboleettii koo akkaan jaalladhuudha dhugaa rabbi obboleettiin akkaan kabajuu fi bakka guddaa qabuufidha. Ayyee galatoomi amma wanti gaafadha maammee. Walla garaa jabaachuu eegalte. Maal irratti walii galaa jirtu? Maal irratti mari'attanii? Hanaan. Aboo bishaanuma wayii fudhu ka'ee fudhu kennaan dide bare yeroo ati deemtu san. Sa'aan qabu jabaadhu dubbadhu hanaan. Sa'aan hin jiru. An kanan jedhe koy an obboleessin talaa hangaftu jechuudha kan daa'imummaas laa kaasee wajjin rakkatu sadarkaa kana ga'e jechuudha. Dubbachuun dadhabeensi biratti. Guuma wallaahi feetu amani feetu dhiisinaaf biqiltuun obboleeyyanii amma garuu isa dhugaatti naasa'aadha yoo dhuguma na amanta ta'e. Kanaan booda walis hin lollu sitti sin dhufnu. Jaallattettaa sii kan. Wallaahi hanaan bareedduudha. Bareedduu miti jaallattettaa dabar. Jaallattettaa. No deebisirri hin deebifne.
Bareedduu maa isiin bareedduudha obboleettiin koo qaaliin nama akkana mi'a jedhe anaan waa sitti muufanii. Atis moo? Waan shakkii. Guma lamaan dhaqne bar. Ani ittiin jedhe bar. Guma. Guma rabbi. An of sallah garaan osoo dide dhugaa gara kootti jettee naan jechuun wal bira irra namiratti beektaa yeroo siin akkana jallattu asnatti jette beektaa of sun dadhabean maaliif maal shakkii waa'ee keessan amma bifa mariyootiin itti hime malee jechuudha. Jaarsan shakkinaa jaarsa shakkuun haraam alaykum billah alaykum. Ay maammeen gara mirgaatti jedhe anaafati koo gara si taranne bar dhugaa dubbachuu mucaan gara mirgaatti jedhe bar harkaa baateen. Maamme. Wallahi. Anaan. Ijoollee. Maali gaayoo guddatee tokko jaarsummaa yeroo dhaqanii si Bira ana jala ana waatamu maqaan na badeere. Mucaan na waatin jedhe. Hanu. Ana ma wayya. Anaan obboleettii koo. Hin jedhin wayya hin jedhin. Wallan jedhin. Ani. Gumaa jala malee wayya hin jedhin. Aywa. Maamme. Dhagaye buuma duraan dursee rakkoon qabu wudirii keessa galuun fedhu hanqanan filadheera isiidha ta'uu baadhus filannoo keessa galuun barbaade yoon filannoo ta'e malee carraa lammaffaa ta'uu hin fedhu wudirii keessa galuudhaan baasu gurbaasa kana wajjin taanaan si jammar an sa'aan qabu rakkoon qabu yoo. Alhamdulillah. Abbo ati gaafa naa taatu dhuftee ana fuula koo duratti jaallatte bara naa si eeggataa jiru dhugaa dubbachuuf inuma naa taate bar. Amma rakkoo caccabsitee ol daaktee gad daaktee. Kana ta'e tokkitti tiinumaan qabu irratti lama taatanii yeroo dhuftanii moortan jechuudha. Isaa miti maanni beektaa qorataan yeroo baay'ee yeroo nama bira dhaqe finyoo shintibeetii keessa bu'e beektaa guuma akkas nama godha qorataan mee finyoo shintibeetii keessa bu'e eessa qabdee ol baasta? Eessa qabdee ol baasta? Bakki qabanii ol baasan jira guumachumatti dhiisuu malee. Hin jiru. Bakka durbii qorataa bira dhatte finyoo shintibeetii bu'e taateetti bakki qabanii ol fuudhan hin jiru ta'u. Qaamni sii kulliin qorataadhuma ta'eera jechuudha. Bakka bakki tokko bakki qaban hin jiru. Anamatti namatti naaka. Itti simmaknu si jammar isaa wajjin silaasee arge anuu siin hin dubbatu. Waan ati qulqulluu taateef waan nama kinaayi. Silaa isaa wajjin si arge anuu hin dubbatu. Qoy annichu anamma si shakkee. Utuu gurbaan kun waa gabbara wayinii xatina fi keessaa waa fittee dhuftee. Qorataadhaan duraan akkuma obboleessisaa humnaadha waa fidee malee. Ana obboleessa miti maaliif? Ana obboleettii waan fedhan obboleettii wanti jedhamu hin jiru. Sorry. Jaalalleedha. Maal waliin jenne bokka isaarraa maal waliin jenne? Maal waliin jedhaa turre? Haadha ilmaan koo meeqaa waliin jedhaa turre? No. Daa'imman biifam jaalallee. Maal kunoo as jalaa immoo tokko maammeen kunoo ana manatti dhiisee achi rabshaa godha malee asan jiraa jedhaa jirti. Wallahi hin sobda bro. Wallahi hin sobda. Kiis mi amma ni dhumu. Gajjattee guma gajjattee fi. Ana. Hanu. Maamme. Yeroon si ilaalu suma dhugumaa nama qabame fakkaata laa. Rakkoon qabu kan sanaan si biratti hin dubbadhu wanti si biratti eegalame tokko kan bakka ga'e nagarreen. Amma akkana taanaan na jammartee taanaan abdeet.
Mana beri. Dulu gitu dubatu. Dulu dubatu amat aja tewana tigo tergira baga maka. Ano boleh itu terasa kuna terabdi jadi ini malam bangun. لا ما من suka. Guma. No. Abadan. Bafisum. Main. Natti jedha artimu. Ada beras wa dugma man bara. Wa bran sina guru. No. Hey, mamme miti kan sebirairo sa dugana sebirairo. Asi mona bira jirta. Asii manuma bira jirta obboleessa kee bira. Hawan kita. Anguma wanta hunda yusitti dhiiseera gaa akka feete na godhi. Dhugaa dubbatu. Garaan kan koo silaasu mana yaadaa qorataa koo. Argite bakka feete na kaayi miskiinicha dhal miskiinicha sii galee. Yooti Sumaaf taati laa qorata laa mantalli sumaaf taati dhugaa yoo dhugaa dubbachuu ta'e amma gaa rakkoodhaan wal fakkaannayyuu bara. Iniidha rakkoon kan kee immoo jechuudha qorataan amma bar yeroo wayyaaneen biyya bulchaa turte oromummaa irra katakanii galee gaafa oromoon gadi bahee waan tokko rakkina saba kanaa dubbachuu jedhe rasaasatitti qabama jechuudha. Afamuuziititti garagalfamee galgala kana kaata gaafa jedhame sirni kun akka gaariitti biyya kana bulchaa jira jedhee jajeetuma gadi baay'ee. Sanan ta'e manis sanan ta'e. Dhugaa dubbachuuf ansifaana wareegama laal sirratti nama tokko hin dhiisu. Jira maammeen hin baane ammallee. Isaanuu jedhaa jira. Maamme. Dhugaa rabbii hangammaatti sinatti mul'anne waa tokko argaa hin jiru anaanii achi. Hin dhaga'us waa tokko argaa hin jiru. Mul'atini iyyuu boo nu argaa hin jirtu miti. Dhugaa dubbachuudhaaf. Erga akkana ta'e jedhe anaan koo kottuun gallaa jarri kun akka wal godhan wala godhan. Anaan. Annuyi. Is rakkoon qabu kan obbolummaatiif fudhadhu annu rakkoon qabu. Musodaatiin. Isin argaa hin jiru jedhee ka'e nu argaa jira bara. Isin argaa hin jiru jedha argite. Wallahi qorata dhugaa dubbachuuf ati obbolummaadhuma irraa bareedda bakka durba hundaa silaa obboleessan gaafa taate bare. Ati obboleessuma irraa bareedda. Isin akki jedhe. Anamma yoomuu mani sillamma. Wallahi maammi otuma. Gumaa sayyan. Qorataaf maammeeni egaa. Annan ba'a waan jiru keessaan dubbanna ishee lubbu.